Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, khuxbaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isii sadarkaa zikrii godhuun qabdu sanirratti deemti. Garuu tana ammoo walaa humni hin barbaachisu, walaa maallaqis hin barbaachisu, hattaa wudu'a qabaachuulleen sin barbaachisu bar. Subhaanallah, walhamdulillah, walaa ilaaha illallah, wallaahu akbar, walaa hawla walaa quwwata illaa billah, subhaanallah wa bihamdii, subhaanallah wa bihamdii, subhaanallahil aziim, astaghfirullah, allahumma salli wa sallim alaa nabiyyinaa Muhammad. Humna barbaachisa? Ani gabrichi kiyya akkana herregattin isa bira jira, atii fi herreggii teeti Rabbii keessanitti maal herregdan isin? Wallaahi Rabbiin kiyya na duroomsaa yoo jette, wa Rabbil Ka'aba, si duroomsa Rabbiin kee. Liqii narra jirtu tana narraa baasaa, wa Rabbil Ka'aba, sirraa baasa. Rabbiin kiyya nan xiqqeessu, sin xiqqeessu. Kabajaa natti godha, siifi godha. Ilmoo anaa fi jaartiin tiyya wal fuunee doktora bira dhaynee, doktorri isin lachuutuu fayyaadha je'e, hulaa isaa ta hin cufamneetu jira, ta isaa yoon itti dhadhaye naa, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, lakkuuni dachaa godhee sii kanna. Maal herreyda itti boo? Aboo Rabbi nin yaadadhaa je'e bar tokko, garuu qalbiin tiyya sabaata arkachuu diddee ziqii san dhabdee jennaanini, aayatni tun deebii isii nuu deebistee jirti bar. Alladhiina aamanuu hal haqaqna al-iimaan, iimaanni keenya jabaadha? Laal, isaanowwan Rabbitti amanan qalbowwan isaanii ni sabattii, ziqii arkattii, sakiinaa arkattii jee bar. Na dhagaya, sa Rabbi yaadachumaani ziqii san arkattii mitii jee bar. Qur'aana waliin yeroo teenya haa dabarsinu. Wallaahi Feesbuukii fi Tiktookiin tun tultullaadhaan sin ja'a bar. Sa'aa 3 namni Feesbuukii fi Tiktookiif kan Qur'aanaaf sa'aa cinaa takka akkamii dhabdamoo? Namni yeroo takka salawaata narratti buuse Allaahan jalla jalaaluh taraa 10 isarratti buusaa jee bar. Taraa miliyan takka Rasuularratti bustee sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Allaahaan hoggu takka yoo sirratti buuse wallaahi ni gayaan sin jee. Maalayyaa takkaan kudhaniin. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalawwan kiyya ka Islaamaa, khuxbaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isii sadarkaa zikrii godhuun qabdu sanirratti deemti. Gorsi arraan kun bikka isaatitti ji'ini nuti keessa jirru ji'a kabajaa qabu akka ka dabare waliin jennetti, garuu irra hedduun muslimtoota irraa dagatoodha. Ji'ini Zulhijjaa ji'a Ramadaanaa cufaatuu caalaa waliin jenne. Kurnan boodaa waan Laylatul Qadriin keessa jirtuufi Zulhijjaa guyyaa kurnan kana caalti malee, guyyaadhaan yoo taate Zulhijjaadhaan guyyootiin takkaahuu wal hin qixxaattuu jennee waan Rabbiin nuu laaffise waliin laallee jirra. Amma guyyaa hanga nu hafe? Arraan tana shani, guyyaa afuriituutu hafe. Guyyaa afuran kana keessa hoo maal godhuu qabna? Wanni godhuu qabnu irra guddaan isaa akkumaan nuun je'e Rabbii keenya keessatti yaadachuudha. Zikrii godhuudha jaalawwan kiyya ka Islaamaa. Allaahaanis Qur'aana keessatti jalla jalaaluh wayadhkuru ismallaahi fi ayyaamin ma'luumaat. Rabbii isaanii akka yaadatanii fi guyyaa beekamaa ta'e kana keessatti, yeroo Abdillaahi ibni Abbaasii fi ulamaa'iin teenya cufaatuu fassaran, aleyhim minallaahi ridwaan, guyyaan beekamaa ta'e kurnan Zulhijjaatii ja'an. Kurnan Zulhijjaa tana keessa zikrii akkaan godhu, zikrii muqayyadaa fi zikrii muxlaqaatuutu jira. Zikriin muxlaqni guyyaa Zulhijjaan dura seenerraa hanga. 13 asrii isii takbiirtaa godhuu dandeessan. Ragaan kee maali? Hadiisa Imaamul Bukhaariin sahih isaa keessa fide. Rarraasee odeese bisiiqatil jazm rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Abdillaahi ibni Umarii fi Abii Hureyraan alayhim minallaahi ridwaan yeroo karaa magaalaa seenan takbiirtaa haala godhaniini seenan. Yeroo ormi magaalaa keessa jiru takbiirtaa isaanii dhagaye waliini isaan wajji jechuu duran. Taan ammoo muqayyadiin guyyaa ammaan tana Arafaa sagaleessaa jechu. Irra hedduun namaa soommanuun isaa waa hin oolamne. Yaroo subii salaanne booda ilammaan guyyaa 13 asrii boodaamii? San eegalamte. Akkuma Rabbiin sii laaffisetti ja'iiniin siin ja'a. Rasuulli keenyaa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam yaroo zikrii tanarraa odeessan hadiisa ajaa'ibaa nuuraan galmeeffamuu ka qabu tokko keessatti nuu ibsan. والحديث رواه الإمام مالك في موطئه والإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه والحاكم في المستدرك وصححه وأقر الحاكم الإمام الذهبي والعلامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث معاذ وأبي الدرداء رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وفي رواية والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الله تعالى جئن mee hojii takka isinii odeessuu bikhayri a'amaalikum dalagoowwan san irra caaltuu dalagawwan teessanii ka taate wa arfa'ihaa fi darajaatikum ammallee sadarkoolee teessan akkaan ta isinii ol fuutu isinii odeessuu eessa keessatti jannata keessatti isinii fi hortee teessanuu Rabbiin warra jannataa isin haa godhu. Wa azkaaha irra qulqulluu isii isinii odeessuu inda maliikikum inda rabbikum Rabbii keessan biratti ka taate. Na dhagayu jirtaa? Hojii irra caaltuu hojii ka taate. Jannata keessatti sadarkaa tee ta akkaan ol sii fuutu, irra qulqullooytuu ka taate, isin xilaatowwan dahabaa fi meeta kannachurra ta caaltu. Ammaas xilaatowwan keessan waliin wal qunnamtanii isin yookaanuu morma isaanirraa darbuu yookaanuu isaan morma isinirraa darbuurra ta caaltu jihaadarra isinii odeesi'uu jennaan haa'ulaa'il axhaaril akhyaar alayhim minallaahi ridwaan ee yaa ergamaa Allaahaa nuu odeessaa ja'aniin qaala sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam dhikrullaahi ta'aalaa Allaah olaanaa tahe yaadachuudha je'een obboleeyyan kiyya. Ulamaa'iin Islaamaa irratti walii galtee jirti. Hojiileen garii ahbaabii fillaah ni ulfaatti. Ammaas hojii maallaqatti haajamtuutu jira. Amma hajjii dhaquu 300,000 fi 15,000 baasuu qabda. Fi ammaas mee laali gaa ka dabare yoo laalu nama 1,200,000 200,000tutu dhaqee jedhe guyyaa 8ffaa eegalan. Obsa ajaa'ibaatis si barbaachisa. Yeroo xawaafa gootu ahbaabii fillaah nama kana cufaatuutu godha si waliin. Yeroo safaa fi morwaa ceetu nama kana cufa afaan ka wal hin beeyne bifaan addaa humna barbaachisa, maallaqa barbaachisa. Garuu tana ammoo walaa humni hin barbaachisu, walaa maallaqis hin barbaachisu, hattaa wudu'a qabaachuulleen si hin barbaachisu bar. Subhaanallah, walhamdulillah, walaa ilaaha illallah, wallaahu akbar, walaa hawla walaa quwwata illaa billah, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahil aziim, astaghfirullah, allahumma salli wa sallim alaa nabiyyinaa Muhammad. Humna barbaachisa? Subbuuhun qudduus rabbul malaa'ikati warruuh laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu minadh-dhaalimiin. Bakka jirtutti zikriidhaa je'een Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Irra caaltuun hojiidhaa. Ammas jaalowwan kiyya ka Islaamaa Allaamatu Ibnul Qayyim xayyaballaahu tharaa yeroo hadiisa kanarraa dubbatu maal je'e ni beeytanii? Hojii ilmi namaa hojjetu cufaatu nama zikrii irra godhuututu isa caalaa jedhe. Nama normal takka, nama aadii saahibu aadii takka hin tahin. Gurbaa salaata salaatu jira, gurbaa salaata salaatu ka caalu, gurbaa salaata salaataa zikrii godhuutu caalan. Warra sadaqaa kannatuutu jira. Warra sadaqaa kannatu ka zikrii godhaa sadaqaa kannatu caala. Warra hajjii godhu jira. Warra hajjii godhu, hajjii godhee zikrii ka godhu oofiga. Soommana nama soommanuu jira. Soommana soommanee nama zikrii godhu. Wanni nuti goonu cufaatu zikrii waliin walitti rarraatu nama saniituutuutu caalaa jechu. Gaafa tokko gurbaan shalaaloon tokko Rasuula keenyatti sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhufaniititi, yaa ergamaa Allaha, inna sharaaya al-islaami qad kathurat alayya fa akhbirnii bishay'in atashabbathu bih jeen. والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده، والترمذي في الجامع، وابن ماجة في سننه، وحسنه حافظ ابن حجر، وصححه علامة الألباني في صحيح ابن ماجه، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. قربان شلالون كن رسولة دفيتي صلى الله عليه وآله وسلم، يا إرجما الله سيرولين أمنتا إسلاما نرته الدماتيجين، وان واجبا جرا، وان جالتما جرا، مكروه نتيه الدمات. يا إرجما الله، بولولين صحابة لالي عليهم من الله رضوان، وهيتك وانسن دلقاتي يا جئ كنين إرتي الرو ناهمي يا إرجما ربي جنان. قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى. وهندمو جتون هندمين الربنك هلكسن هنديسن جيداته مال ربي يادچون الربنك جيداته هلكسني أكنا جتون مال جتون ذكري ردومي يا رومر ذكري قولي جين جالو وانكي يا إسلاما الرجال أماس هجيدا حال ربي يادنون ربي كان يولي والقنمودان جان رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم. والحديث في سيل الجامع معاذ بن جبل الأنصاري رضي الله عنه. نتيز قيا هفتتنا لبوتي سندور اللي لبوتي يابكنين دام ذكري الرتي جالو وانكي يا إسلاما الرتي دومو يرو مرة ذكري قدودا الرجال تو هجيت كيساو لا إله إلا الله ذكري أجائبات أفضل الذكر لا إله إلا الله. الرجال تو ذكري لا إله إلا الله جتورا. وأفضل الدعاء الرجال تو دعائي أمو الحمد لله جتورا. ذكري قدو يرو تينيا ذكري دان هابرچو جرجرانين دوفه مالي كتابات جرا نبينا غرو إرهدون دردرا أمان تنا بوبا جباري إراقو وانقمدو كتابة حسن المسلم جرابر كتابة قوسين أغري كتابة سن ذكري أتشكي سجرتو حفظنان والله دومي جرو مسلمة أكمت جراچو قبا إسيسان قباچو أولو ما يوفيني أمو كتاب إمام النووي تجر طيب الله ثرى الأذكار وإيه ذكري كاسو كتاب سنجالتشو كيس علماء مال جانين بإدار واشتري الأذكار منك غرغريدي كتاب أذكار جو سنبتتو جان وان فيتبر ركوتين يا فرماتا وهم ديسي أتشكيس جر جينومان فدا يوجد كتاب سن تنرى أمو ولا أنتم من فدا يوجد كتاب علامة ابن القيم طيب الله ثرى الوابل السيب كجو كتاب سن قبض ودير كيساو يا برتا كيا كتاب سن مشغولتي فائدة وان ذكر قبض أتشكيست علامة ابن القيم طيب الله ثرى يوتك أتواد إبتو كهمي أتشكيست يرو مرجالو وانكي يا إسلاما ذكري قدودا أكوالين جنة ذكري تيرو مرجع نجرا تدان قفمتيتو تجرا ذكري رتي دومو ذكري كيسا حديث أكان نكام فتشيسو تكاجر حديث القدسي والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الله عز وجل أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Wa in dhakaranii fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayrin minhum je'e bar. Allaahaatu dubbata bar jalla jalaaluhu. Mootii guddaatuutu dubbata. Ka waan tokko yoo fadhe kun fayakuun yoo tahi je'en ka ta'u isa sanii ja'a bar. Ani gabrichi kiyya akkana herregattin isa bira jira. Atii fi herreggii teeti Rabbii keessanitti maal herregdan isin? Wallaahi Rabbiin kiyya na duroomsaa yoo jette wa Rabbil Ka'aba si duroomsa Rabbiin kiyya. Liqii narra jirtu tana narraa baasaa wa Rabbil Ka'aba sirraa baasa. Rabbiin kiyya nan xiqqeessu sin xiqqeessu. Kabajaa natti godha siifi godha. Ilmoo anaa fi jaartiin tiyya wal fuunee doktora bira dhaynee doktorri isin lachuutuu fayyaadha je'e hulaa isaa ta hin cufamneetu jira ta isaa yoon itti dhadhaye naa wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru lakkuuni dachaa godhee sii kanna maal herreydetti boo yoo ammaan tana irra hedduu muslimaa laaltan wa rabbil ka'aba negative Eenyu saahiba jibbitaa yoo naan jette nama negatiivii abadan saahiban too wajjan hin agarre yeroo haala laaltu bar waan meeqaatu hadiisa kana keessa jira bar obboleessoo xilaatni islaamarra walii ga'ee rakkoo nuufi tumsaa wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru nuufi tumsaa ana inda dhanni abdii bi wa ana ma'ahu an isa waliin tahaadha Hiina yadhkurunii jetti riwaayaan tan yeroo na yaadatetti. Yeroo ati arrabni tee yeroo sossootetti jetti riwaayaan. Ati subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar jennaan inni si waliin jira. Fa'in dhakaranii fi nafsihi yoo lubbuu isaa keessan na yaadate dhakartuhu fi nafsi Anis lubbuu tiyya keessattin isa yaadadha jee bar. Eenyu boo anaa fi ati mootiin guddaan kan nu yaadatu. Yoo tuutarratti, namarratti na yaadate ammoo warra isaanirra caalaa taherrattin isa yaadadha. Malaaykaan ilma namaa ni caalti jechuudha. Hadiisa kana walii ibsuu hin barbaachisu namuutu beeka. Garuu bakka yoo lubbuu isaa keessan na yaadate anis lubbuu tiyya keessattin yaadadhaa yoo namarran na yaadate warra isaan caalurrattin yaadadhaa jee hadiisuma tokko qofa nu haa himu. Malee yoo zikri ni haasawna jenne hisnil muslim sanuu guyyaa 3 wal jalatti fixuu ni dandeenyaa? Hin dandeenyu obboleessa koo. Gaafa tokko Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisa Imaamu Muslim sahih isaa keessatti odeesse xayyaba Allahu tharaa Ubay ibn Ka'ab al-Ansaarii irraa dhufe radiyallahu anhu. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Ubay bira dhufee maal je'een yaa Ubay Allahan jalla jalaaluhu Qur'aana akkaan sirratti qara'uufi gama keenya ergee je'een. Hoo kabajaa akkami? Lam yakuni alladhiina min ahli alkitaabi ta'e suuratul bayyinaa isii san akkaan sirra qara'uufi gama kee na erge Allaahaanii jennaanini booyatti seene yaa ergamaa Allaaha Allaahaatuutu zakaranii hunaak wasammaanii bi'ismii jetti riwaayaan tan maquma kiyya na dhaweetiti Allaahaan na dubbate ee maqaa kee si dhawee booyatti seene gaa inni. Achitti mee laali guddoon isa yaadannaan inni si yaadate fi ammaas ta waliin jenne takkaa jiraamii jum'ata 5 dura rahmata rabbiitiin ni yaadadha yoo ati sihiriin sitti godhamtee si dhoyte Falfalli yoo si dhoyte waan ati horii qabaatteefii miti sihriin tan ta si dhoyte. Waan ati horii qabaatteefii miti histiin tan sa si xuyxe. Waan Rabbi yaadachuu keessatti gabaabbanneefi sihrii fi histiin ilma namaa nu dhoyti malee zikrii nama godhu sa'aa cufaatuu yoo taane wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh sihrii hoggu 100 bakka fedhan dhaqanii sitti haa godhan humaa takka sin gootuun sin ja'a bar. Fi ammaas waswaasa hin agarree gurbaa tokko gaaf takka zuurii salaachiseetiin asii bahe bar. Ama 21 yaa hakaa lubbuun tiyya if ajjeesi if ajjeesi naan jettii naan jee kam jettaan moo. Awoo gurbaan ama 21 maal agare moo. Awoo iskinii jinsii uffatteetuma zannaxxee hashiisha dhoytee caffaraa dhaquun humaa takka hin agarre humaa takka hin beektus ammas. Humaa takka. Humaa takka hin agarre gaa rakkoo waan takka hin agarre. Haaya akkana jee. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أبو ربي نيا دتاجي برتك غرو قلب تيا سبات أركچو ديدي ذكي سن أبدي جنانني آياتني تون ديبي إسينو ديبستي جرتي بر. الذين آمنوا هل حققنا الإيمان؟ إيمان نكين جبادا للإسانو والرب تأمنا قلبوان إساني نسبتي ذكي أركتي سكينة أركتي جبر ندغيا سربي يادچماني ذكي سن أركتي نتي جبر قامكن أكبريدو nyaata dachiiti nyaata bar nutrition jaamami ispoortii goota akkan gabbanne borceen akkasitti hin dhufne futingii baanu san ceeta qaamni kee ni diriiramu. Ruuheen tuni ammoo ahbaabii billaa achirraa dhufte dawaan isii waanuma achirraa dhufe malee abadan dawaa biraa hin qabdu. Hogguu 100 doktora bira dhaqe abadan qaamuma keetiifi malee ruuhee tee tajaajiluu hin danda'u. Ilmi namaa waa sadii hin jenne qaama ruuhee fi sammuusaati. Sammuu teenya wanni cimsu ammoo jaalawwan kiyya beekumsa itti dubbisuutuutu cimsaa bara. Akka ilmi namaa sin miineef qaama kee ispoortii godhi, akka ati lubbuu tee hin miineef ammoo sammuu tee tana cimsi. Sammuu tee cimsi. Lalgaa sammuu mucaa sanii silaa cimtuu taate akkana hin je'u turee bara. Qur'aanaa fi hadiisa yoo nyaachisteen mee akkam jechuu rakkoo waliin eessatti wal beektu waa hundi qadara rabbiiti. Dalaydee yoo sii dabaruu baatte qadara rabbiiti an dalageetin jira. Garii yeroo xiqqoo takka keessa baafata, garii turee baafata, taan hattummaa ni baafata. Ati sii qadara rabbiiti ni beeka namni zikrii kun. Rabbi yaadachuudhaani ziqii san harkatti ta'amman tana waswaasa namni hin danda'u. Zikrii yeroo mala ta ganamaati jira, ta galgalaati jira, ta salaata duubaati jira, gosa meeqaa jira, yeroo jaartii teetu dhuftu jira. Waa shan jilsatul istiraahaa booda guyyaa hanga hafe kana keessa waan nu dhaamu jira. Anis kan hin dubbadhe isillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatuu rabbi walitti nu haa qabu. Nama nurraa du'e cufaa rabbii rahmata haa godhuuf. Qabri isaanii caffee jannata haa godhuuf. Galmee isaanii illiyyinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu rabbi nu haa godhu. Nutillee rabbiin umrii nu dheeressee dalagaa gaarii waliin rabbi nu haa kanu. Guyyaa bakka isaanii geenye sana ammoo jecha maayyii keenyaa laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah rabbi nu haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruun. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. جالوان كيا كإسلاما غيا أفرن هفتتن إيغسي غيا سغلنتن غيا كودننتن يوكانو لينجي فدني عمري تنيا غوتو أكا اتجران لبو تي سندورل لبو تي ياف وانتنن دام. القرآن الكريم قرآن كبجا كبجان تنيا إس قرآن ولين yeroo teenya haa dabarsinu. Wallaahi feesbuukii fi tiktookiin tun tultullaadhaan sin jaabar. Sa'aa 3 namni feesbuukii fi tiktookiif kan qur'aanaaf sa'aa cinaa takka kamii dhabdamu. Allahan jalla jalaaluhu maal jedhe, innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafidhuun. Waa'ee dhikrii haasa'uu jirraami laal nutiitutu dhikrii buuse. Qur'aanni maqaan isaa tokko dhikriidha. Ammallee nutumaatu isa eegaa jeeba. Akka hin banne Allahumaatu eega jalla jalaalu. Maaliin eega ni beeytanii? Takka ka duraa hin badu. Eeganaa ulamaa'ii hattuu jira. Ulamaa'ii fi du'aata dajjaalootaa jira. Isaan kun dhufanii hadiisa kijibaatiin wahii goonaa yoo ja'an akka Imaam Abi Abdirrahmaan Abdillaahi ibn Mubaarak xayyaba Allahu tharaa akka jee yoo aalimtichi hattuun tokko biyya Chaayinaa keessatti hadiisa kijibaa yoo odeesse Ulamaa'iin rabbaaniin biyya Iraaq jirtu waa'ee isaa haasawuu jiranii jedhu. Abalu san hattuudhaa kijibaadhaa irraa hin qara'inaa siin jettii jedhu. Akkanatti isa ni gabanaa isaa ala baasa. Gabanaa nam meeqaa ala baaseen siin jedha bar. Aboo Rabbiin sitrii isaa bareedduu Rabbi nurraan kaasin. Akkanatti eegaan hadiisa kijibaan itti fida yoo jette ulamaa'ii sii kaa hadiisi ati odeessite tun hin jirtu siin jedhan. Qur'aana waliin yeroo teenya haa dabarsinu. Eeganaa al-dhikr wal adiya al-waziifiyya ta jedhamtu jira. Dhikrii dalagaa maal jechuudha? Dhikriin dalagaa du'aa'ii dalagaa. Amma cufa sii isin himu mara gabaabseetumaan isin himu. Hogguutuu akka dalagaa teenyatti dhikriilee qabachuu qabnu jira. Salaata shanan booda hogguutuu laal as gubbaa jirti. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salaam, wa minka salaam, tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam. Qul wallaahu ahad hoggu takka, qul a'uudhu birabbil falaq, qul a'uudhu birabbin naas. Yeroo salaata zuhurii, asrii, ishaa'ii ta'e, magriibaa fi subii hoggu sadi sadi. Gaaraantii nuu kannamteetu jira guyyatti hoggu shan. Aayatul kursiyyi namni isii qara'ee yoo du'e isaa fi jannata idduu du'umaatu jira jedhe. Rabbi warra jannataa nu haa godhu. Isii tana ta ganamaati jira, ta galgalaati jira, yeroo jaartii teetu dhuftu jiru, yeroo imaltuu deemtu, imalturraa yeroo galtu, mana yeroo seentu, yeroo baatu, huccuu yeroo uffattu, yeroo baastu, yeroo nyaata nyaattu, yeroo quftu, zikriilee tana cufa garii isii wajji laalle isii tana hin lakkisinii. Hin lakkisin. Kitaaba Hisnil Muslim yoo qabaatte achirra jirti haffaziin hamman haffazni achirraa qara'iin siin jaa obboleessa. Taan ammoo zikrii mutlaqaatuutu jira. Tanaas ta waliin jennu Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi subhanallah al-azim astaghfirullah allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad isiitan sadii. Ta afuraffaa istighfaara. Istighfaarrinuu wa yaxuulul kalaam obboleeyyan kiyya. Cinqii keessa yoo jiraanne, yoo addunyaan tun nutti dhiphatte, yoo roobi dhabame, akkuma Allaahan jedhe, isii tanaan kottu obboleesso istighfaara. San keessaa sayyidul istighfaarii jira. Isii sanirra dawwamu. Yoo ammaan tana sayyidul istighfaar tanaas namni muuqinan bihi ganama keessatti yoo jee guyyaa isaa san keessa yoo du'e gurbaan san warra jannataatii jee. Yoo galgala keessa jee yoo halkan keessa du'e warra jannataatii jee. Ta shanaffaatii fi ta maayyiitii inshaa Allahu ta'ala salawaata lannabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isii tanaas ganama 10 galgala 10 jennaan magantaa tiyya arkattee jee Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waan ati feeteef siifi geessii. Taarika bareedaa takko waa'ee salawaata irratti isinii himee isinirraa haa fixu. Namtittii takkaatu ture ummaa teenya. Namtittiin tun ni dhukkubsatte. Yeroo kana warra Masriiti. Namtichi tokko dhufeetiti fadiilati sheekh wa doktor Abu Ahmad Muhammad Hassan matta'ahullahu bisiyati wal afiya. Yaa fadiilati sheekh ummaa teenya takka dhukkubaati ziyaaraa haa goonuu jeen. Abshir nuun deemi jeen. Ummaa assalaamu alaikum jeen. Wa alaikum assalaamu wa rahmatullahi jette. Yaa ummaa si dhukkuba ja'ani gaa rabbi si haa fayyisu. Humaa takka hin rakkatinii jeen. Haakima feete dhaqi maallaqii anaa tototu sirraa cufaati. Yeroo kana ummaan teenya tun ummaa ajaa'ibaati wallaahi. Wallaahi ummaa tana qabaachuun ture rabbi rahmata haa godhuufi. Ummaa orjinaalaan siin jee bar ummaa akka ammaatii miti boo. Ummaa akka ammaatii miti asittii miti guyyaa biraatiin si hima. Yaa ilma kiyya ani rakkoon tiyya. Dhukkubaa mitii jetteeni bar haakimaa mitii rakkoon kiyya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam manaamattin agarree tanaafi na dhukkubee jetteen. Ummaan tun ol seenti, gabbaati, gatteessi, ol kaati. Salawaatan dhiistu Allahumma salli wa sallim alaa nabiinaa Muhammad shunkurtaa cirtu waanuma feete keessummaa dhufu buna gootuus arrabni isii abadan salawaata hin dhiisu. Ani rasuulaan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hin agarreefi na dhukkube malee dhukkubni kiyya kanaa miti sheekticha guddaan san ati rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam agartaa jennaan ani halkanuutiin isa agaraa jetteen obboleessa. Himannaanii mitii bar. Isa jala deemuun man sallaa alayya salaatan sallallahu alayhi bihaa ashraa. Namni yeroo takka salawaata narratti buuse, Allahan jalla jalaalu taraa 10 isarratti buusaa jee bar. Taraa miliyan takka Rasuula irratti buustee sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahan hoggu takka yoo sirratti buuse, wallaahi ni gayaan sin jee. Maalayyaa takkaan 10 alayhi salaatu wassalaam yoo jette buustee jirtan. Salawaatu rabbii wa salaamu alayhi yoo jette buustee jirtan. Sallallahu alayhi wa sallam yoo jette buustee jirta. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoo jette buustee jirta. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yoo jette buustee jirtan. Irra caaltuun isii ammoo tanuma Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaabaa barsiisee beeki. Takka irra caaltuu miti. Amma tajaani jira bar. Sallallahu wa sallama alayhi kullamaa dhakaraka adh-dhaakiruuna al-akhyaar wa ghafala an dhikrika al-ghafiluun. Laa, ta inni barsiise salaatul ibraahimiyyaa san. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil aalamiin innaka Hamidun Majid. Irra caaltuun isii siiga tanaan jechuudhaan. Isii tana naa qabadhaa, Rabbiin qoma keessanitti isiniif haa qabu. Yoo inni dhugaa qunname Rabbi irraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaana irraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tifama. Isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tifama. Anis kan hin dubban, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiif Rabbi yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Dalagaa gaarii teenya cufaatu Rabbi nurraa haa qeebalu. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واحمي الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم ايدهم بتأييدك، اللهم كن لهم اونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أغلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تعقل لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.